Hacaaluu, Hacaaluu. I gotta hear this one. Well, let's watch Hacaaluu. Dhiigni qeerroonni jigee Itoophiyaa jigde kaase kaa. Yeah. Dhiigni qeerroonni jigee Itiyoo Eertiraa walitti araarse kaa. Nan sobee! Nan sobee! Nan sobee! Nan sobee ijoollee Oromoo! Nan sobee ijoollee biyya koo! Dhiigni qeerroonni jigee. Dhiigni qeerroonni jige biyya jigde kaase kaa. Galma dhugaa ijaaruuf galma sobaa raase Alaabaa abbaa kaa. bira. Galma dhugaas lafeedhaan hin Oh, exactly, of course. He read it to me. Galma dhugaas jaalalaan hin ijaarranna boru. Hin dhufa abbaan boruu. Utuma murtuu murtuu inoora abbaan horuu. Otoo addaggeen murtuu inoora abbaan horuu. Inoora abbaan horuu. Abaayyee bacholoon hin eegu. Abuu koo. Este management isaa wal marata. Abaayyee koo bara nan beeku. Abaayyee of na sassachiisa. Abaayyee warri Ingiliizi. Abaayyee xiyyaara tamaa. Oliga! Abaayyee warri Ingiliizi. Abaayyee roobbinaa tamaara. Abuu koo si fudhee madoofo. Abaayyee daranna abaara. Egaa si nan galaa. Egaa Hacaaluu, Hacaaluu. I gotta hear this one. Galtuu si nan gala. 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 Dio, Dio. Abaayyee bacholoon hin eegu. Abuu koo hin mamarrachiisa. Abaayyee koo bara nan beeku. Abaayyee of na sassichiisa. Abaayyee akkanatti seete. Abuu koo poolisii. Hello. Matrayyasi. Si ani jara qofaa fi anuu sodaadhan si ilaalaa ture taa'eetanii maal jedha bakka. Onnee koorraa naa dubbatte bo onnee koorraa. Lakka bo dhugaa har'a Oromoo hunda irraa dubbatte beektaa, garaa Oromoo hunda waanuma jiru dubbatte.